Eessa kutaa kami? Salaam alaikum. Sheeytichi kutaa kami ammoo? Waalaikum salam. Harargee. Of ajjeese moo jira sheetichi amma? Jira moo of ajjeese? Addaa sheeyticha caatii qama'ee ganama itti wannaa ta'ee jedhu nutti himtanii jedhan maal taata? Aboo dadhabne baro wallaahi uummata miidiyaa kana dadhabne. Wallaahi. Namni duraayyoo of Harargee ajjeesu taanaan- dhoysee of ajjeesee dhaqanii Laala kun harargee dhaqanii taanaan awwaalanii kam qama'ee of ajjeese qama'ee argan. Miira keessa galee bakka of ajjeese dhama mucattii yaadate yeroo san beeytu addunyaa biraa keessa jira inni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Arsenaal dhageeffadhu laal ka duraanii of dabarsee ka'ee surree keessaa Salaam dhoqqee alaikum. guuraniitiniin awwaalan. Kunniin Waalaikum salam. Abboon irraa dhiisaa kana muuzii. Kunniin immoo dirqama viidiyoo ni waraabuu qaba of Ammallee ajjeesuuf isin jecha. isin dhageeffataa raawwatan akka inni deebisee fuudhu godha artanii beesin irra deebi'ee. Wallaahi ofin deemee yuutuubii irratti haalatti hafatoo fuudhe. Kun shugguxiidhaan An kana mataa dhibe qoy, addaan kana of yaasa dhibe. jedhee poostii nu godha Namni yaa akkam uummata yeroo Oromoo tana dadhabne wallaahi. qabattoon nu fidhaa dhaamata. Nama hin argine nu yeroo namni fuudhu. Dhiirri of ajjeefte of ajjeeftee awwaalamtee kaatee seenofti malee. Malee nu Dhiirri bar egaa awwaalamtee seenofti qabattoo dhiira fi jedhe. godhanii dhaamatan hin argine yinu biyyatti illee nama fuudhu argine lixxuuf godhan. Marqata taasisa akkasittuu. Eebanne eebanne. Liqaa yoo liqaa namni narraa qabaate narraa kaffalaa jedhee kanaaf. Jaara nannu dhiisaa maqaa sheekolee ufuudha jedhanii akka sheekolee maqaa hin nyaanne sheekolee irraa naasinaa sheekolee dhiisaati Abbo isa kun qofa irraa sheekaa haasa'u. maali gowwaa? Sheekaan sheekaan minaamini Kun sheekni gowwaa rabbi sheekaan isa ni dhiisa quraana abbo. inni nama Abbo quraana ijoollee galgala. qaraasisu na dhageeffadha inni nama quraana ijoollee meeqa qaraasisu nama ofiiyyuu karaa badaa irraa nama gorsu adha eessa qabattoo fudhatee fudhuuf fiiga. Shari'aa irra wanti akkana. Bar hidhate ofitti ofii hidhee bar ofii hidhee viidiyoon waraabaa bar. Ofii hidhee dhaamataa be. Hin Ofii dhaamataa hidhee ture. biraankii nu godhaa bar du'arra biraankii. Firaankii akkana nu yeroo dheeraa keessatti wanta darbine. Jarana rabbi nu haa laaffisu wanni akkanaa isin gaacaa Yaa. nu ga'a. Sheen illee firaankii Garuu jammare. durumaan dursee erga haadha manaa ofii haadha manaa teessa warri tiktookii kunillee addaan nama eega dhugaadha. Abboodha. Haadha manaa teessa gaafa ni kaadhattanii ol fuutan asirra ol No gadi areena. warra tiiktookiitii miti yaa Wallaahi namni dhagee nama dhagee. jaalata. Wallaahi warra miidiyaa addaanii kee warra miidiyaa addaanii kee Numa dhiisi. hiikamte. No warri miidiyaa bada. Shayxaana godha. Namni Sheexaa warra warra miidiyaa miidiyaa fuudhaa qola. wal fuudhullee baatu gaafa ati haadha manaan keessirra oofte nama meeqa akka ati addaan si hiika si hiika namni akkamiin inni inni isin kan bada warra Dhugaa argaa jirru keeti maal. Oromiyaa dhugaa keeti. Sheekan jedhinaa tokkoof ajjeesuu edaa raastan jedha malee. Yaa bakka san irraa dhiye bakka ishee kaasani. Intaloo halkan sa'a 8 fakkaattu tanaaf of ajjeesa jedha barsanu. Yaa ammaan booda maqaa isaa Ustaaz Booniyye. Laala wannaadha. Ustaaza janaa janaati kun amma lubbiyyee jetti bar ustaaza janaa jetti bar. Ustaaz Mee amma nu ka beekaa nuun ijoollee haafiza godhee garee keessa gabbaasi jennee nama waan biraatti gabbaye maal jechuudha? Ati hin beektu man duraanuu barin qaraasina jettee taphuttu jira. Sheekonni bar duriyya bakka shamaratti. Suusii. Araada Suusiyye. sheekota gadi jiru bakka shamaratti. Suusiyye gaafis irraa qabam. Ayyee. Reef isarraa dubbadha jedhee laayivii seenee sa'a 3 achirra taa'ee nam takka na jala seenuu didde. Yoo kiyyaa kiyyaan wadda'atee rabbiin kadhata akka yoo of ajjeeseeti yaa rabbi nama ajandaa na godhatu nama jala hin fidin jedhe. Akkamiin si jala dhufan si? Maal jette Dadhabeetiin irraa bahe nama dhage. sagaleen kee? Suusiin illee beektaa aniif inni olla Onyurraa jettee isaa dubbattee? qullaa taate. Tokko fidi jedhaa nu manatti bilbili. Biyyatti barani biyyatti. Ollaa quba qabda. Isaan ollaa tokko ijaatiif inni. Asumaan shamarri. Kan intalaa olla micayyoon bar intala shawaatii bar. Oh, booni siin jedhaa siin yaa wanna sheetticha siin jedhaarani. Surreen of godhaa nama Isas surreen nan of godha beeka sababa sababa booniitiin wal na barsiisteerti. Keessaan dubbisteerta. Suusiyye Okey, sababa kee surreen of hidhuu Ee Maanillee dubbisee suusiyye dhagaye. sirriitti waliin haasaa horaa bulaa jennee eebbis. Garuu jechuudha Oh, haala ati malee seeta quba qabda mirqaanee mirqaanee booniyyee tana yoo argetu baay'ee mirqaanee wallaalaati. Wuu mirqaanaa Miskiina mana hin jedhamu. kaa jedhu boqoon suusiyye wadhadhamanii. Astaghfirullah. Eessatti wal arganii bar wal hin agarre bar ganaa qilleensarraa nu wal argan malee ganaa bar wal bira hin geenye. Astaghfirullah maal ree astaghfirullah. Oromiyaa Oromiyaa turimee. Ganaa wal bira hin geenye jarri kun ganaa wal bira Arsenaal lageessee bar ganaa wal bira hin geenye Carraa bar. olii kennaa bas. Carraa olii kennaa Dubbata haasa'ame. dubbata. Okay. Warri koomantii as jalaa barreessitan kun reedii Jimmaa kan jedhu kun yeroo jalqabaatiif ka gabbayee dhalaaf boo'e dhiira Jimmaati. Gara lachuu dhiigira. Ee, yoo barbaaddan isin cabsina laal, maqaa Jimmaa baattee as jalaa hin barreessin wa. Yeroo jalqabaatiif ka gabbayee lubbuu koo jedhaa boo'e quraana qabatee isin. Warra jaalala beeku jedhaatu wa bira karaa akkasuma. Waa'ee gosaa keessaa Amdaa kan argeen see dhugaa rabbii Jimma se'ani. Jimma se'ani. Warra Jimmaa kana qaba. Harargeen beektan, Harargeen halkan qamaatee ganama barsiisaa fudhattee. Immoo kan balbalatti qaqqabame ijoollee gaafa. Harargeellee yoo qamaatan haadha of biraa siisaa qabattoo faada. Qabattoo baafadhaa qabaa. Agarree waan naafaa. Amma mirqaannaan amma yoo qamaate bee fooqii ijaaraa bulta. Ganama garuu fooqiin hin jiru. Nasraa Gusrum hin beektan, akkatti molooyte barcaatee irraa fixa uummata. Ila dhagaa. Ajandaa gaarii argannadha garuu. Ustaazota maqaa nyaatee. Ustaazni baay'ee bareedaa jiru dhugaa rabbitti. Saddeetu fuudhuu hin danda'a ustaaz. Laala ila waa lama beeka. Harargeen jaalata. Saddeet fuudhe jetta, katakkitti irratti fuudhe, gaafa saddeet fuudhe akka bofaa godhe. Isaa sii furaara. Takkitti yuutu arguu furaara. Qoo yeroo takka Harargeen jaalala beektii jettanii misi, rakkoon keessan caatii qamaanan namni akkaan addunyaa kana qoxaaxaru itti fakkaatti, dhugaa isinitti himaa caqasa. Modeetara fidimee Tuuse. Kanaafuu. Tuuse. Modeetara fide ati. Harargee miti, nu mirkaannee jirra. Hundi kennaa carraa walii kennaa jirra. Kanaafuu. Modeetara nuu kennee, namni carraa walii kennaa jiru dhugaa. Ayyaa. Akkuma jara mirkaanteetitti haasa. Tartiibaan dubbadhaan waa'ee ustaaza jaalalaa kanarratti. Habiibi, Ni wallahi mataan isaa xiqqoodha wallahi, a'uuzu Namni billahi jarraa nama ofii haasa'uu gurgursa jennaan barbaadu hin jiru. akkamitti Okay, ofii ana gurguruuf dubbataam deema dhugaa yeroo. rabbiitti. Uummata shaa. Uummata sheekaa sagalee ta'an dhageeffadha laalaam, warri beeraa jettanii of fudhuuf deemtan rabbii jedhaa ol baatanii of hin waraabina, of fudhaa of dabarsa, dhoqqee isin keessaa guuranii isin hawwaayanii surree keessa. Siidaa dhaabnaaf gaafsannu ammoo. Bilaasha poosti gootanii yoo addunyaa tanarra nu wajjin jiraattan ishee miidha wallahi. Maqaa hin dhugaa, maqaa hin nyaatina. Ustaasatu akkanaaf jedhee fudhe hin jedhina. Bakka suusee isinitti haa tolu, jabaadha, bakka dalaga jira. Ayyaa, Arsenaal. Arsenaal of eeggadhu, atillee akka taan saniif akka of fuune. Boru atillee nu waraabi suuse. Qacalee anaaf si diina bar qacalee.